Kana Sumayyatti share naa godha, Sumayyaa biraan naa kaa. هلا أنا بتكلم فيها عربي، بفهم لك كل شيء. Rooza fi Sumayyaatti share naa godhaa viidiyoo kee kan dhugaa rabbii dhageeffatuu qaban dirqama jechuudha. Maaliif yoo jettanii, viidiyoo kee kana dhageeffachuu qabdi. Sumayya حبيبتي يا قلبي يا عيونك انت، انا بتحبك كتير، ولكن انا بتكلم لك شيء تاني، يعني بتكلم لك شنو هو، لان انت اذا ما بدك زوجك، اذا ما بدك تترجعي زوجك، لازم تتكلي روزا تتزوج. ليش تتكلمي كلام ما زين؟ يعني ليش ما تكلي؟ لانه هو اذا انت ما بترجعي، هو بتزوج منه بنت تاني. خلي روزا بتزوج بنت الحلال، بنت المسكينة. روزا مرة مسكينة، انت شايفة، ولكن انتوا في اليمن تأكلوا وتشربوا مع بعض. لكن هلا ليش تجي؟ اذا سيد اول شي بد يعني سيد بدي روزا هسسة، انت ليش ما تكلي روزا بتزوج؟ لان انت ما بدك زوجك، انت ما بدك تترجع لزوجك. خلي هي تترجع، خلي هي بتزوج، يعني هي بنت مسكينة، لان عادي، يعني انت تعرفيها صح؟ روزا تعرفها. انت ما بدي تترجعي سايد، ما بدي تشوف ولادها، خليها. حتى لو روزا ما بتزوج، هو بتزوج بنت تاني. انت شايفة عينك، بدي بيزا بتزوج، اي يزوج، خلاها. هلا بيزا بدي تتزوج، قال لي انا عندي بنات كتير، عشان هيك انا ما بدي بنات تانيين، لان ما بدي بنات تكون هيك، يعني مفسكة، ما مؤدبية، لأن بدي تكون بنت الحلال، بنت المسلم. ليش انت ما تكلي؟ ليش انت ما تكلي روزا بتزوج؟ انت هلا ما كان بعيدة، لأن ما بدي تدرج إلا سعيد. خلي روزا بتزوج سعيد. انت اذا بدك روزا مسكينة، وحتى مع انت برضو مسكينة. انت رجعي روزا بتزوج، ارتاحوا انتوا فيني، لكن ما تجيبوا بنت تاني نسكم. يعني اذا سيد انت روزا انت تترجعي فيها، بزوج روزا عليك انت، لان روزا مسكينة، ما يعني هي بنت مسكينة كتير، انت تعرفيها اكتر من انا، انت تعرفيها. عشان هيك انت خلي روزا تتزوج، خلي سيدو يتزوج روزا، انت ترتاح من كل شيء، لان انت ما بدك تترجعي فيها. Ashama harka fuunee, jira jirtuu? Akkam nagaa keessanii, fayyaa keessanii? Wallaahi adhammoo afaan Arabiitii fi afaan Oromiffaatiin dhufe. Akkuma beektanii, Sumayyaan kaleessa viidiyoo gadhiifte irratti Roozaa waamtee haasofsiistee turte. Viidiyoo jara argina, eenyuma argina, Sumayyaan daftee fiidee dhufte jechuudha. Viidiyoo kee maaliif itti share godhaa jedhee Sumayyaan haasa'an taane, rakkoo afaaniitiif Roozaan akka Sayidoo hin fuune godhaa jirti, haasaa taane itti haasaa jirti. Shuur mismaak. Roozan immoo rakkoo afaanii haasa'a baay'eetti ulfaate. Afaan Amaariffaa haasa'uun baay'ee nutti ulfaata nama keenya kanarratti, garuu caccabsitee odoo taasoftee baay'ee itti gammada. Haa ta'u على كل حال hundumaaniyyuu Sumayyaan siistamni isiin dalayde siistama addaati. لأن Sumayyaan siistama isiin dalayde kana, siistama isiin dalayde kana silaa Roozan otoo fahamte, otoo beekte, otoo galeef, otoo guutuu Arabiitti haasofte, yookaan Arabii haasofti yookaan Oromii haasofti, silaa Sayidoon dhiiftu. Akka yaada kiyyaatti maal isin fakkaate, obboleeyyaa kiyya, dhagaya? Sumayyaan siistama Rooza irratti dalade jechuudha. يا بنت الحلال، شو اسمك، سمية، سمية حبيبتي، أنا كليتي أول كلم فيه، هلا مرة تانية بتكلم فيك. يا حبيبتي، أنت كان لي سيدو بتزوج روزا، أنا قلت لك هلا روزا مسكينة، أنت ترتاحي معاهم، عشان هيك أنت ما تتعبيها، لأن سيدو أي مكان تاني، ولا إذا ما تزوج روزا بزوجك أنت واحدة تاني، بزوج واحد تاني بنت. انت ليش ما تكلي؟ انت okay ما تكلي بنات، ليش ما ترجعي تساعده؟ خلي تشوف ولادها. انت ولا اللي ما فهمتيني، بس تقعدي برا تشوف، تقعدي بيت تاني. انا بعرف مكان انت وين تبي تقعدي، انا شايفك بس ما بدي كلمك، لكن انت قريب، انت ايش فيها يا مرة ما بعيدة، انت ايش في حدامة، مش باقي مكان تاني، انا بعرف، لان انت لكن يعني بتكبيها ولا ما بعرف، لكن يعني انا شكيت فيك، لان شكيت كيف يعني انت ايش قريب مننا هيك، يعني ما بعرف، هيك هيك يعني قريب انا بس. أنا ما بتقرب للناس، لكن شكيت فيك أنت، يعني jechuun يعني أنت يعني قريب إني، على كل حال قريب إني، بس تتمشي واحد يوم أو هذه نفر قريبة ما بعرف لا. هلا كلي هذه عشان هيك سمية حبيبتي، ولا الرجع سيدو ولا كلي روزا تزوج، ما تكلي سيدو بتزوج روزا إلا واحدة تاني تيجي بكرة تشرب كروركس، تعرفي صح؟ تشرب كروركس تقولي سيدو زوجيني، كيف ودي hospital، سيدو يبكي وراها، امشي وراها، ردي بتزوج. ايش تسوي؟ ما بدي تسوي شيء. ايو لهالا مشيتي كليتي سيدو، مش انت كليتي مشيتيها لهالها، ايو لهالها مشيت، عرفتي؟ عشان هيك انت خلي روزا بتزوج. Dhugaa isin jedha obboleeyyan kiyya, Sumayyaan jireenya isii Adaamaa keessa na fakkaata. Akkaani jechuun namni viidiyoo riyuutu asirratti argitu, namni yoo irratti argitu garaagarummaa ta'a bichaan beeku malee, Sumayyaan Adaamaa keessa jirti natti fakkaata. Kun shakkii kiyya. Namni beeytani tasa tasa wal ergaa, gandi gandi namni wal keessa jira waan ta'e. Obboleeyyan kiyya, rakkina Roozaa isin himuu fi rakkinni Roozaa afaan odoo ta'uyyuu Arabii odoo beeytu, Arabii osoo beeytu, maaliif Arabii beeytu maaliif itti haasa'uu sodaatti? Arabiifuma sanuu Roozaan itti binxis goota itti haasa'uu diddaan odoo taate jechuudha, biinxee Arabiifa sanuu itti haasa'a. Amma isin gowwoomte jechuudha. Gurbattiin sagaxeen akka ijoolleen amma jettu san agartanii, sagaxeen suni jechuudha. Maal jedhe isinitti fakkaate? Sayidoon Roozaa fuudhuun jedhu. Sayidooni muudii itti qabataa jira. Sayidoon qaruuxee qaruutee caaltu jedheetiin makkaa balleesseera jira jechuudha. Sayidoon Roozaan ulfa minaamina jettee prank goote irratti faallaa isaa ta'ee haasa'aa jira jechuudha. Maqaa balleessee jechuudha. Maanni gootu hin jirtu Roozarraa. Wanni ati hir'iftu hin jirtu. Wanni ati deebiftu hin jirtu. Wanni ati Roozarraa hir'iftu takka illee hin jirtu. Wanni ati isii gootu illee hin jirtu. Obboleessa kiyya. Roozaan ulfa ji'a lamaatii Sayidoo. Sayidoon kun waa akka keetitii miti. Abbaa kiyya, isaan si caalaa wal beekan, hin gowwoomini. Atuyyuu gowwaadha jechuudha. Maaliif hojjetani? Roozaan akkana, Roozaan akkasi jedha jechuudha. Bukoon kun bukoo bukeessaa jira bara. Baxbaaxaa. Si maaltu si galche? Hee, fuudhee dhiisee Sayidoon maaltu si galche? Dirqama beezaa ta'e, beezaa barbaadde ofii fuudhe, ishii beezaa barbaadde ofii fuudhe. Ayyuun durumaa himaa siin jedhe, ayyuun akka keetii kanatti hin heerumtu siin jedhe bara. Dahaa akka keetii kanatti hin heerumtu siin jedhe. Maaliif dhalaan amma nama birrii qabdu barbaadde? Beezaan odoo jaalallee qabdu Sayidoon jaalanne. Ayyuun gaafa dura odoo jaalallee gurbatti akkas jirtu qaxalee san qabdu eenyuun jaalatte? Sayidoo jaalatte. Sayidoodha moo wabiitu walitti dhufamee amala mallaqaa fi bareedumsi walitti hin dhufu. Yoo barbaadde beezaa ati fuudhi, ayyuun sitti hin heerumtu silallee, ayyuun qabattee jirte kan bira. Isinii galee? Kanaaf isin jenna nuti. Hin bu'aanyina, amma heerumtu mucati fuudhi Sayidoo, ati illee mootuyyuu. Mee fuudhuu dhabi jechuudha, waluu argina. Hin sodaatin ati mootu intalli jechuudha. Roozaan immoo maal sodaata? Moo maal jechuudha? Ani ittiin heerumu jechuu deebii akkasii sanuu kennu itti ilaala, itti yaada. Mee qooyi Sumayyaa. Sila ati deebi'aan jirtu dhalaan biraatu itti heerumti. Anillee itti heeruman jettu akka onnee bokkosite hin bootti. Ani akkana akkana. Maaliif dubartii biratti hin bo'anii bar? Dubartii biratti imimmaa boosurra dhiira 100 biratti imimmaa boosu caala. Dubartiin gaafa biratti imimmaan buuftee onnee akka ati hin qabne si argiti. Akka ati humna hin qabne si argiti. Akka ati baqqaa yookiin gurbaa san jaalattee faa ta'a. Akka ati onnee hin qabne si hubattee jirti amma beekee wannaan. Eenyutu si hubataa? Sumayyaan si hubattee jirti. Kanaaf nagaatti, hamma viidiyoo biraatiin walitti deebina.